ኢትዮጵያም ከኡምሲ ሎለ ኢትዮጵያኖታም ኢላልቻ ንጉሶታ ተርካንፈቺሱ መስራ ሞቱማቲፊም ኢላልቻ ሰቦታ ዲቡ ገገስቶታ መስራ ሞቱማቲም ኢላልቻ ለማን ከነቱ ወልኢቴ ኢትዮጵያን ኦፉማ ወልት ዱካሳ ጅርቴም ኢትዮጵያን ኦፉማ ወልት ዱካፍቴም ኦፉማ ወል አጄሳ ጅርቴም ሚሌ ኢራን ዳንዲ ኢትዮ ጅቡቲ ቶአና كن جلالچون دكر سنموما تግራይ ለቀብሲፍናም ጀነራል ጻድቃን ገብረት እንጻይ ተወጀለም አብይ አህመድ ኦሶ ኢትዮጵያ ጉድቴ እጃሩፍ አብጆቱ ኢትዮጵያ ብርኪ ብርክት ባሳጭራን ያዳ ምልኦ ከበናቲም አከም ጅርቶ ከበጀምቶታ ዳወቶታ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክም ሀራ ኩፋቲ ሞቱማ ኢትዮጵያ ፊም ዲከማ ጅራቾ ኢትዮጵያ ምንለናም askeessattiammo waraana waliin Itoophiyaan kallattii garaagaraatiin adeemsisaa jirtuu fi haala siyaasa Itoophiyaa taraafamaa jiru akkasumas nageenyi Itoophiyaa ittiin daddaqaa jiru mil'annam an Israa'el sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin Abdii Jamal nafaana jira kun mil'oo tibbanaatiin Garen bilsigna Ethiopia biyya ummata miiliyoona 110 sabaafi sablammootam 80 ol qabdu siyaasa raafamen raaseen qilee kufaatii irraan gaheetii jira lolli bilsigna fi waraana bilisummaa Oromoo waraana TPLF fi PP lolli hidhattoota gumuuzii fi bulchiinsa bilsigna Ethiopia tarree Liibiyaa Siiriyaa Yemanii fi Soomaaliyaa kaa'ee fakkaatam butamuun qabsoo ummatam daandii haaromsa irraa maquun jijjiiramam gufachuun ce'umsa gaafiin ummata Oromoo deebii dhabuun waliigalteen abraa'oo fi mootummaa jidduutti mallatteeffame kabajamuu dhabuun qeerroon ija diinaatiin laallamuun waraanni bilisummaa Oromoo gaafiin Oromoo hin deebine jechuun bosonatti hafuun sabboonummaa sabummaa caalaa sabboonummaa Itoophiyaa leellisuun Abiyyi Ahmad Itoophiyaa ibidda siyaasaa keessa dhaabe. Dikamun addawaawin dhalachuun bilsigna argamuun yaadrimee eda'amuun moggatti dhiibamuun hooggantoota qabsoo karaa nagaam ajjeefamuun Haacaaluu Hundeessaam hidhamuun Jawaar Mohammad akkasumas hidhamuun hooggantoota ABO fi KFO naannoo Tigraay addattiin fincilee filannoo geggeessuun waraanni Tigraay ka'uun raayyaan ittisa biyyaam humni addaa Amaaraa milishaan Amaaraa fi waraanni Eertiraa mootummaa federaalaa tumsuun yakka waraanaa Tigraay keessatti raawwachuun Gareen bilsigna waamicha dhukaasaa dhaabuu diduun isaam barcuma marii biyyaalessaa lagachuun isaam humnoonni Tigraay of ijaaranii mootummaa federaalaa rukutuu fi loltoota kumaatamaan booji'uun isaanii humna addaa naannolee Tigraayitti bobbaasuun Abiyyi Itoophiyaa dhiibee qilee kufaatii irraan gahee jira. Aanonni Affaar TPLFin to'atamaa jiraachuun ammoo yaaddoo hamaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad Aliitiin. Intaltoonni siyaasaa fi rogeeyyiin miidiyaa baay'een lola Affaar duuba tarsiimoo daldala jeeqoottoo jira jechuun dubbataatii jiru. Abiyyi Ahmad hamma dammaqaa bokkonnanitiin Shimallis Abdiisaa hamma Aganyaw Tashaagar Itaamaajoor Shuumii waliigalaa waraana Itoophiyaa Jeneraal Biraanuu Juullaa hammam qindeessaa ijaarsaaf dandeettii raayyaa ittisa biyyaam Jeneraal Baacaa Dabaleetiin itti gaafatamaa tikaaf odeeffannoo biyyaalessaa Tamasgeen Xuruunaa hammam hoogganaa humna addaa Amaaraa Jeneraal Tafarraa Maammoottiin falaasama eda'amuu jalatti Itoophiyaa raasaatii jiru. Gollicha dhengee hamma Marroo Dirribaattiin Sanyii Nagaasaa hamma Odaa Tarbiitti Jawaar Mohammad hamma Baqqalaa Garbaattiin Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hamma Abdii Raggaasaattiin ABO hamma KFO'tti qeerroo Oromoo hamma Qarreettiin ummata Oromoo hamma ummata Tigraayitti Beneshaangul Gumuuzii hamma Gaambeellaattiin ilaalchi sabboonummaa biyyaalessaa mormamee jira. Waraanni adeemsifamaa jiru waraana tokkummaa Itoophiyaa awwaala eenyummaa sabootaa irratti dhaabuu fi waraana eenyummaa sabootaa eenyummaa qeenxee sabootaa danuu irratti dhaabuutiin dhukaasa qawwee waggaa 3
Oromiyaa lixaa fi kibbaa keessatti adeemsifamaa tureen lola ji'a sagaliif Tigraayitti adeemsifamaa tureen haleellaa Benishaangul Gumuz keessatti taasifamaa ture humna raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa akka malee dadhabsiise jechuun xiinxaltoonni dhimmoota gaanfa Afrikaa dubbataati jiru. Bulchiinsa Biltsiginnaa fi poolisiin bulchiinsa isaas amaloota abbaa irree hundatti dhimma bahuun lola kana injifachuuf ejibbaata dhumaa taasisaati jiru. Garuu gareen waraana bilisummaa Oromoo kan gaafiin uummata Oromoo Itoophiyaa eenyummaa qeenxee fi kompoortaa dimokiraasii uffatte keessaan hendeebu'u jechuun bosonatti hafeen wal'aansoo taasisaa jiruun gareen TPLF kan waggoota 27f aangoo mootummaa Itoophiyaa irra turee fi hidhattoonni Gumuz lafoota baay'ee harka mootummaa federaalaatii baasuun kufaatii bulchiinsa Biltsiginnaa saffisiisaa jiru jechuun dubbatamaa jira. Sirni Koloneel Abiyyi Ahmad ejibbaata dhumaam ilmaan hiyyeessaa kan kaleessa shanee jechuun ajjeesaa ture har'a ammoo maqaa poolisii idileetiin ibidda waraanaatti bobbaasaa jira. Mootummaan Dargiin Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam waraana biyyaalessaa jechuun gadaamessa haadhaa yoo maseenso mootummaan Biltsiginnaa Koloneel Abiyyi Ahmad poolisii idilee taatan jedhuun ilmaan hiyyeessaa waraanatti oofaa jira. Dargaggeessa kaleessam shanee jedhanii ajjeesan har'a ammoo dirqama biyyaa jechuun leenjii ga'aa malee ibiddatti ergaa jiru. Kaleessa sabboonummaa isaatiif dargaggeessi ajjeefamuun kan mana hidhaatii baafamee rasaasaan tumamuun kan reeffi isaa bosonatti bineensi nyaateen har'a akkamitti fira ta'ee duula waraanaatiif filataman gaafiidha. Garuu dargaggoonni Oromoo poolisii idilee leenjitan jedhamuun ibidda waraanaatti guuramaa jiru. Itoophiyaanis siyaasaa fi waraanaan dhiiga ilmaan hiyyeessaa dhugaa gara kufaatii imalaa jirti. Addi bilisummaa Oromoo kan hooggansi isaa hidhaa dhaabbii fi hidhaa idilee jiruun kan filannoo keessaa dhiphinna dirree siyaasaatiif dhiibamee baheen Biltsiginnaan waraana bu'aa hin qabneef daa'imman bobbaasaa jira jechuun ibsa baasee jira. ABO'n waraanni adeemsifamaa jiru waraana bu'uura heeraa hin qabnee fi injifachuun hin danda'amnedha jechuun siyaasaa Itoophiyaatiin waraanni furmaata akka hin taane akeeka. Paartiin Biltsiginnaa dhaadannoo Itoophiyaaf tokkummaa fi badhaadhina jedhu qabatee paartilee mormitootaaf ummatoota irratti lola labsuun jeeqama biyyattii hamaa hordofsiisee jira. Itoophiyaan nageenya hin qabdu waraanni bittinnaa'uun Itoophiyaa malee ijaaramuu Itoophiyaatiif furmaata hin ta'uun warwaata lammiilee Itoophiyaati. Bulchiinsa Biltsiginnaa kan falaasama eda'amuutiin Itoophiyaa bulchaa jiru waraana Oromiyaa Benishaangul Gumuzii fi Tigraay irratti baneen injifatamee jira. Raayyaan ittisa biyyaaf humni addaa naannolee fedhii gamtokkee qofa irratti hundaa'uun golga duula biyyaa jedhuun waraana adeemsaa jiran aarsaa ta'aa jiru jedhaam. ABO'n ibsa baase kanaan aangoo qofa irra turuuf daa'imman ganna 15 gadii ta'an kan waa'ee waraanaa hin beekne adda waraanaatti bobbaasuun fuulleffannaa garee Biltsiginnaati. ABO'n ibsa baase keessatti bulchiinsi Biltsiginnaa mana hidhaa Amboo, mana hidhaa Sabbataa yookaan Daalattiin, Sololtaa, Buraayyuuf kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti daa'imman humnaan gara adda waraanaatti guuraa jiru jechuun akeekkachiise. Daa'imman dirqisiisuudhaan waraanaaf bobbaasuun daba qofa osoo hin taane faallaa seera biyyaalessaa fi seera idil addunyaati kan jedhe adda bilisummaa Oromoo waliigaltee mirgoota daa'immanii bara 1989 fi tumaa mana murtii yakkaa idil addunyaa bara 2002 mootummaanis ta'ee gareen mootummaa hin taane haala kamiinuu keessatti daa'imman umriin isaanii waggaa 15 gad ta'an hidhachiisuu fi waraana bobbaasuu ni dhoorka jechuun gocha mootummaa Itoophiyaa balaaleffate. Sarbiinsa mirga lubbuun jiraachuu fi haleellaawwan bifa biraa daa'imman irra gahu dabalatee daa'imman hawaasa keessatti saaxilamoo waan ta'aniif seerri biyyaas ta'e seerri idil addunyaa daa'imman waraanaaf bobbaasuu ni dhoorka jechuun ibsa isaa keessatti yoo eeru Biltsiginnaan abdii waan kutatteef daa'imman waraana bu'aa hin qabneef bobbaaseen yakka hamaa raawwachaa jira jechuun qeeqeetii jira. Sochiin waraana bulchiinsa Abiyyi Ahmad heera biyyaalessaaf waliigaltee idil addunyaa cabsuun daa'imman dirree waraanaatti bobbaasaa jiru hordofuun xiinxaltoonni garaagaraa yaada isaanii kennaatii jiru. Mishigiin Abiyyi inni dhumaa daa'imman akaawwii nyaattee hin quufin haadha abbaa jalaa guureen ibiddatti naquudhaan lola taankiin dadhabeen uleen yaa jira.
jechuun Abiyyi Ahmad humna waraanaa guddaa fi meeshaalee waraanaa Tigraayitti bobbaaseen mo'atamee amma ammoo daa'imman haadha abbaa jalaa guureen adda waraanaatti bobbaasuun mo'achuu hin danda'uun yaada xiinxaltootaati. Ilmaan Oromoo yeroo kanatti duula birgeedii Minilik karristii Amaarummaa deebifachuuf lolaa jiruuf duuluu caalaa duute hin jiruun ekeraa Miniliktuun du'aa ka'ee Oromoo lolchiifatee impaayera isaa haroomfachuuf dhidhiitataa jira. Kun kan tahaa jiru ammoo yeroo itti qeerroon Oromoo gara waraana bilisummaa Oromootti of jijjiiruun ulfinna Oromoof Oromiyaa falmachaa jirutti. Dulli kun duula babal'ifannaa lafaa finxaaliyyii Amaaraa taasisaa jiranidha. Akeekaa fi kaayyoo bulchaan bilisiginnaa dargaggoota Oromoo dirree waraanaatti bobbaasaa jiruuf saaxilu. Qeerroo gaafa xiiqii waboon malee qeerroo Minilikoomuun Oromoon hin dhalchine kan jedhus yaada mormii sochii waraana bilisiginnaa yoo ta'u, warri qalbii qabdan ijoollee Oromoo humnaa fi gowwoomsaadhaan qabamtee Minilikootaaf akka loltu oofamaa jirtu jalaa qabaa deebisaa kan jedhus dhaamsa isaaniiti. Hiriirri Oromoo waboo waliin malee faallaa isaa goranii Minilik loluu miti jechuunis dubbatu. Birgeediin Minilik kan Abiyyi Ahmad dhala Oromoo birmachiisaa fi jiru ji'a 3 dura Oromoota Walloo waraana irratti banuun fixaatee ture. Dargaggoonnii fi finxaaliyyiin naannichaa hiriira bahuun Oromummaan haa barbadaa'u jedhaa turaniin Oromummaa barbadeessaan daboon waraanaa dargaggoonni Oromoo isaanii bahu hin jiruunis yaada uummata Oromooti. Dargaggoonni Oromoo Minilikin tumsuuf gara waraanaa socho'uu hin qabaniin Oromoon lola itti hin milkooynee fi isa hin ilaallanne keessatti ilmaan isaa du'aaf kaadhimuu hin qabuun dhaloonni qabsoo karaa nagaatiin wayyaanee kaase qabsoo hidhannootiin qabsoo Oromoo cimsuu qaban dhaamsa rogeeyyii miidiyaati. Dargaggoonni Oromoo birgeedii Minilikiif tumsuu caalaa birgeedii Oromoof yoo tumsan milkaa'uun ilaalchi gita sabaatii fi eenyummaan sabaa birgeedii Minilik jalatti hin dhugoomu. Humni birgeedii Minilikiin of waamu heera Itoophiyaa federaalizimiin eenyummaa fi afaan sabootaa balleessuun eenyummaa tokko qofa Itoophiyaa keessatti oomishuu barbaada. Ka'umsi waraanaa waliinii Itoophiyaa, ka'umsi lola Itoophiyaanotaa ilaalcha nugusootaa tarkaanfachiisuun masaraa mootummaatii fi ilaalcha sabootaa dhiibuu geggeessitoota masaraa mootummaati. Ilaalcha lamaan wal dhiiteen Itoophiyaan ofumaa walitti dhukaasaa jirti. Itoophiyaan ofumaa walitti dhukaasteen ofumaa wal ajjeesaa jirti. Gareen Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el, gareen Geetaachoo Raddaa, waraanni Jeneraal Saadqaan Gabratintsaa'een hoogganamuun Affaar seenuun aanaalee 3 yoo to'atu humna addaa poolisii Oromiyaa garasitti bobbaafame akka barbadeesse miidiyaaleen garaagaraa gabaasaatii jiru. Waraana Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiruuf Affaar lafa tarsiimoo lola waliinii Itoophiyaa ta'a akka dhuftes dubbatamaatii jira. Ittisaa Tigraay kan Affaar seenee fi daandiin guddichi Itiyoo Jibuutii to'achuuf akka ta'e xiinxaltootaan dubbatamaatii jira. Itoophiyaan biyya balbala galaanaa hin qabne yoo taatu meeshaaleen biyya keessa galanii fi bahan dhibbeentaan 95 daandii kanaan daddabarfamu. Daandiin kun humnoota TPLF'n to'atame jechuun sochiin daldalaa Itoophiyaan daandii kana irratti taasistu guutumaan guututti dhaabbata kan jedhan xiinxaltoonni kun ammoo bulchiinsa Abiyyi Ahmediif kufaatii biraati jedhu. Daandiin baaburaa fi daandiin konkolaataa Jibuutii wal qunnamsiisuun lafa istiraateejiin waraana waliinii Itoophiyaati. Akka xiinxaltoonni jedhanitti humni ittisa Tigraay haleellaa Affaar keessatti raawwate duuba kan jiru daandii jiraachuu fi jiraachuu dhabuu Itoophiyaa mirkaneessuun daandii Itiyoo Jibuutii qabachuudha jedhu. Maqaa duula olaantummaa seeraa jedhuun lola eenyummaa fi sabboonummaa sabootaa irratti baneen Itoophiyaa ijaaraa jira kan jedhu bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Aliin imala Itoophiyaa bittinneessuu waan itti fufe fakkaata. Ji'oota dura gaazexaan The Africa Report jedhamuun mata duree Itoophiyaan ijaaramaa jirti moo diigamaa jirti? Is Ethiopia coming together or failing apart jedhu jalatti xiinxala bal'aa kaa'eetii ture. Mee xiinxala The Africa Reportiin waa'ee ijaaramuu yookaan diigamuu Itoophiyaa irratti barreessee of duuba deebinee haamil annoom.
Africa Reporting barruu mata duree Itoophiyaan ijaaramaa moo diigamaa jirti jedhu jalatti raaga kaa'een qophiin waraanaa gama TPLF fi mootummaa federaalaatiin taasifamaa ture lolli hammaataa ka'uu akka danda'uu fi biyyattii waraana dheeraa waliinii keessa seensisuu akka danda'u raageetii ture. Dhumarrattis biyyi kun diigamuu malti jedhee tilmaame. Africa Reporting rakkoon ce'umsa hoogganuu dhabuu mismanaging transition Itoophiyaa rakkoo siyaasaa humna waraanaan furuuf yaalutti ceesisee jedha. Africa Reporting waa'ee warraaqsa bara 2014 hamma bara 2018 adeemsifame yoo ibsu qabsoo fi diddaan uummata guutuu Itoophiyaa keessatti adeemaa ture riiformiin waliigalaa biyyattii keessatti akka adeemsifamu taasifame jechuun haala ture dubbistoota isaa yaadachiise. Haala injifannoon uummataa adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa harkatti yoo kaasu gaazexaan siyaasaa Itoophiyaa irratti xiinxala bal'aa kaa'e kun ce'umsa gara dimokiraasii taasifamu milkeessuuf paartii adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa gaafatama akka fudhatu taasifamuun achi keessaa Dr. Abiy Ahmed filamuun deebi'ee qabsoon uummataa yaadgeen harkatti kufte jechuun ibse. Abiyyi bara 2018 yeroo gara aangoo dura taa'ummaa adda fi muummicha ministeeraa dhufu humnoota Tigraay karaa siyaasaa nageenyaaf diinagdeetiin caasaa haaraa keessatti hin hirmaachisne. Kunis humnoota Tigraay biratti mufannaa uumeen wal shakkiin mootummaa federaalaa fi TPLF guddataa dhufuun gara waraanaatti geessuu danda'e jechuun adeemsa waraanni waliinii Itoophiyaa itti jalqabeen dubbistoota isaatti hime. Jawaar Mohammadis yeroo garagaraatti xiinxala dhimma mootummaa giddu galeessaa fi adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti kennaa tureen mootummaa Tigraay riiformii siyaasaa diinagdeef nageenyaa keessaa dhiibuun biyya tana ibidda siyaasaa hamaa keessa dhaabaa jechuun raagaa ture. Har'a Itoophiyaan siyaasaa hooggantoota isiitiin raafamaati jirti. Rakkoon mootummaa federaalaa fi TPLF rakkoon mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo rakkoon hidhattoota Gumuzii fi bulchiinsa bilisiginnaa sababoota lama aangoo fi ilaalcha siyaasaa yookaan ideoloojii fi mootummaa gosa kamii Itoophiyaa keessatti ijaarra kan jedhu irraa madda kan jedhe Africa Reporting Abiy Ahmediif adda bilisummaa uummata Tigraay yaadaa fi ilaalcha kamiin biyya bulchinaa fi egeree biyyattii irratti mul'ata siyaasaa garagaraa qabaachuu isaanii irraa kan ka'e dorgommiin aangoo isaan jidduutti dhalate jechuun garaagarummaa ilaalcha siyaasaa garee Abiy Ahmed kan sirna leexaa leellisuu fi gareewwan bilisummaa fi eenyummaa sabootaa leellisan ibsa. TPLF filannoo sadarkaa naannootti taasisuu fi humni federaalistii dhugaa ana jechuun isaa aangoo mootummaa federaalaa na harkaa butuu danda'a shakkii jedhu keessa Abiy Ahmed buuse. Abiy Ahmed ammoo nama yeroo dheeraaf abjuu mootii ta'uu qabuu fi humna aangoo isaatti dhufu kamiyyuu balleessuuf hooggana qophaa'edha jechuun amala bulchaa Itoophiyaa kan barreessaa Africa Reporting fedhiin aangoo dheereffachuu TPLF fi abjuun mootii ta'uu Abiy Ahmed walitti bu'ee ibidda waraanaa gidduu isaaniitti dhalachuun abdiin dimokiraasii uummata Itoophiyaa TPLF fi PP gidduutti dukkanaa'uu ibse. Bilisummaa Oromoo dantaa Oromoo fi Oromiyaa kabachiisuuf jalqabuma bosona Oromiyaa filate. Hidhattoonni Gumuzis haaluma wal fakkaatuun bulchiinsa Abiy Ahmed irratti fincilaniin lolli bilisiginnaaf waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifameen dhiiga jabaa Oromiyaa keessatti yoo dhangalaasuun waraanni TPLF fi bilisiginnaa jidduutti adeemsifame ammoo Itoophiyaa raase. Kaleessa abdii dimokiraasiif ce'umsaa hawwii nageenyaaf misoomaatti dukkanaa'e. Har'a abdii jiraachuun Itoophiyaa fi Itoophiyaanotaatti dukkanaa'aati jira. Bor ammoo abdii hiree baqattummaa uummata miiliyoona 110 qabdu mudachuu malaan yaada namoota tokkooti. Itoophiyaa keessa humnoota lama kan tokkummaa Itoophiyaa guddatti deebisuu barbaadanii fi humnoota federaalizimii ijaaruu barbaadan akka jiru gaazexaan Africa Report kun ji'ootaan dura xiinxala isaa keessatti kaa'eetii jira. Humnoonni tokkummaa Itoophiyaa guddatti deebisuu barbaadan finxaaleeyyii fi leellistoota sirna nafxanyaa yoo ta'an sirna federaalizimii hadheeffatanii mormu. Maddi rakkoo siyaasaa Itoophiyaa raasaa jiru sirna federaalizimii sabdaneessaa kana waan ta'eef sirnichi hundirraa buqqee sirni mootummaa leexaa yookaan yuunitarii siistamiidhaan bakka bu'uu qabu ejjennoo jedhu qabu.
Abiyyi Ahmad Itoophiyaa guddittii deebisuu meek Itoophiyaan Great Again jedhu irratti jechuun balaa hedduu hordofsiise. Abiyyi Ahmad aliitiif Itoophiyaa guddittii jechuun mormaa fi morkataa tokko malee biyya sirna nugusummaa isaa fudhatte abjuu aangoo isaa dhugoomsite yoo taatu sabaa fi sablammootaaf garuu biyya sirna kaleessaa seenaa aadaa afaaniif duudhaa amaaraa irratti ijaaramte jechuudha. Gareen lammataa Itoophiyaa keessa jiru garee federaalizimii dhugaa meek Itoophiyaan Real Federal State Campaign ijaaruudhaan qofa Itoophiyaan fayyuu dandeessi jedhanii amananidha. Itoophiyaa keessatti ilaalchi nugusootaaf sirni qeenxee nageenya Itoophiyaa mirkaneessuu hin danda'u. Lolli marsaa lammaffaa adda bilisa uummata Tigraayii fi biltsiginnaa jidduutti adeemsifamaa jiru lola aangoo dheereffachuu fi lafa babal'ifachuuti jedhamuun yeroo garaagaraatti dubbatama. Akkuma The African Report xiinxala bal'aa kaa'een Abiyyi Ahmad mooraa finxaaliyyii Itoophiyaa qeenxee keessaan ajandaa Itoophiyummaa tarkaanfachiisaati jira. The African Report lola amma babal'ifannaa lafaa kan Amaarri Birgeedii Minilikii fi Birgeedii Teedros jechuun lolaa jiru kanaan Amaarri kaayoo guguddoo sadiif TPLF lolaa jira jechuun xiinxalle. Kan jalqabaan babal'ifannaa lafaa kan lammaffaa TPLF fi heera mootummaa federaalizimii sabdaneessaa diiguu yoo ta'u kan sadaffaa immoo kabajaa fi ulfinna keenya durii deebisne kan jedhudha jechuun xiinxalle. Har'a lolli taasifamaa jiru lola babal'ifannaa lafaa fi lola eenyummaa sabootaa balleessuuti. Haalli siyaasaa yeroo ammaa taatee bara mootummaa dargii kan 1979 wajjin wal fakkaata. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam rakkoo siyaasaa keessaa fi alaan isa mudate yeroof waan injifate itti fakkaatee ture. Garuu injifannoon karaa alaan waraana Somaaliyaa irratti gonfatee fi biyya keessatti ammoo morkattoota isaa ajjeesuu fi hidhuun argate dhumarratti kufuu fi biyyattii rakkoo hamaa irraa baraaruu hin dandeenye kan jedhe barruun The African Report bifuma wal fakkaatuun aangoo Abiyyi Ahmadii fi egereen Itoophiyaas magaalaa Maqalee qabachuu fi hooggantoota TPLF ajjeesuu yookaan hidhuudhaan kan ragga'uu fi dhugoomuu miti jedheeti ture. Abiyyi Ahmad TPLF akka daaraa bittinneessa jedhus Maqalee juntaa irraa walaba baafne jedhus dhukaasa dhaabuu labsus TPLF diinii Itoophiyaati jedhus lolli hin dhaabbanne. Dhiibbaan biyyoonni lixaa taasisan tumsa finciltoota loluuf Abiyyi mootummaa Eertiraa wajjin tolfate akkasumas yaalii siyaasaa biltsiginnaa namummaa irratti hundaa'ee ijaaruuf taasisaa jiru sirna bulchiinsa isaa fi biyyattii guututti diiguu yookaan carraa biraa qabatee itti dhufuu mala.